Yoo yaa warqeen nageenyi san badhaadha. Yaa iyyuu dachaan. Ardha waa waraana dubban. Waraani waan dasaaniti. Ammoo jibbaniif nam irra nafu. Warri TPLF jedhanii shiftaan Tigree taan ammallee yaayyuu waraana soqolattee ol ejjite. Guyyaa dhiyoo kana waan isiin jette labsitee nu ya waraana kaane, mucaan Tigree, intalli Tigree hin hafinaa, haa mootummaa kanaana mootummaa kan balleessina, Itoophiyaa bilisoomsinaa jettee raasaa duudde. Duuba warri kun tuutii TPLF kun akka waan beekta waraanaan dhangiyanii warri waraan malee bulee ooluu hin dandeenye. Dubbiin sii gala. Warri beekta akka waan yoo dhiig nama hin jissin, yoo afuur qawwee hin dhagahin beekta nagaa hin arganne warra akkana. Wanni warra guddoon humniti warri qab guddoon dhibiin haduub warri waraan kan banee akka warri jedhu pirezidaantii Itoophiyaa kanallee buusee fi barcuma fudhatan kaanii wanni akkasiilee numa laf hin jiran. Wanni duub dhibduma karmura kaayoon isii guddoon baddee balleessu, ijjeeftee ijjeessu, akkasuma wanni achi biraa bira dhibiin hin jirtu. Ammoo duuba dhibii isiin namirraan geettu waan taphaatiiniti. Waraan Tigree haunona biyyitii tun, Itoophiyaan tun itti burtukoofte. Ikoonomiin isii itti burtukaa'e, lafeen ilmaan hiyyeessaa itti burtukoofte, haati hiyyeessaa ilmaan bootte. Eege mootummaan harka wal fuudhee nagaa labsate. Haati ilmeen irra dootaan, ha ilmaani ilma irra duhaan, ijoolleen abbaan irra duutaan, niitiin abbaa mal niitiin in argita yoo dhiirsi malee hafte kaan nami gargalee laalullee wajjira. Hin jedhani waraani siyaasaa tanaafama. Waraan siyaasaa nami keessatti hobba'u uummat raayyaa ilmaan hiyyeessaa keessatti hobba. Warri dureessaa, ilmaan dureessaa guyyaa aduu tokko fulaa waraanaa dhiisi, fulaa hafuuri qawwee jirin ejjattu. Marroo kanaaf hojjaam waraanii kun ammallee itti keeyyate duuba akkonoon akaani ilmi keessan kennaa, sangaa keessan kennaa, kennuu baattanii duubaanii lubbuu jira. Diddullee lubbuu kennitullee ilma deemee si du'a tullee lubbuu. Achiin biyyaan keetii gubachuu jira, biyyaan keetii du'uu jira, wanni waan cuf biyya dursaa siin jedhani. Yoo waraanaa si barbaadani, yoo nagaa namni ammoo gargalee si ilaalu hin jiru. Yoo ilma hankeessuun ijjeessan, namni gargalee si ilaalu hin jiru. Duumarroo kanaafi waraanii Tigree ka gaddeemuu jiru kun biyyi tanallee irri hin jiru. Uummatallee irri hin jiru. Keessuma ammoo ilmaan hiyyeessaatiif haadhi hiyyeessaatiif waraanii kunini irri hin jiru, dhibamaan deemuuf deemaa jechuudha. Maaniif ennaa yoo waraanni kun itti keeyyate nami waraan sun itti ergan, Baadimee fi Shiraaroot nami ergan, ebel Shiraaroo deemee malee, Shiraaroo deemee malee, Baadimee deemee malee galee takka hin dhageenye jetti jaaroleen ta'e. Duub nami achi ergan ilmaan hiyyeessaa achi ergan. Marroo kanaaf mootummaan kunillee waraan kan diduu mala. Waraanni kun ikoonoomii biyyi kana kaqaraa akka qamadii waaggiin dhooftee xoola kana akka qaraallee caar burtukeessee laf godhee daaraa tolcha. Qaala'iinsi jireenya kaqara waaqa tokko kana yoo amma waraanni kunillee irraatti darame agasee lamta. Nami qarayyoo akkiiddaa jiraachuu jira. Yoo amma waraanni kunillee irraatti darame tulleen dibdibi. Hin dhageettayyu. Duumarroo kanaafi mootummaan kun waraan kana akka danda'u diduu male. Waraan kana seenuu hin malu. Waraanni kun eenyu irri hin jiru. Mootummaallee irri hin jiru. Biitanallee irri hin jiru. Isee haa ta'u namni dhufee fulaatteettu si waraan silallee ofitti hin lakkisani. Ammoo akka danda'an ofiin dubbii fedhachuu hin malu. Isiin dubbii nan fedhatti jalallee gulallee oowwisuuf hin malu. Yoo ammoo waraanni kun itti keeyyatillee silallee fu danda'anii hin didani. Ammoo akka dandeettan ilmi keessaniif sangaa keessan hin kennina, guma qabdan hin kennina, waraan kanallee harki hin dhaanina. Eenyuyyuu irri hin jiru. Waraanni kunini nami inni gadaanuuf irri caalaan ilmaan hiyyeessaa, maatii hiyyeessaati. Marro kanaaf waraan kana dheeffadhaa dida ammumirra hin argitayyu. Eegi waraabessi dabreen duub sareen duttee akka hin taane ammumirra namu waraan kan dida. Waraani kunini dhiba amaan dhufa. Ilmi namaa ilmaan hiyyeessatti irra tobbaa. Haadhi hiyyeessatti duuba ilmi malee itti hafa. Guma xiqqoo qaban kan itti dhabani. Waraan kan ammumirra didaa jenna. Waaqillee kokkisinna. Waraani ol ejja, waraana ol ejjani. Ammoo nu nagaa waaqi nuu buusinnaa jenna nagaa feena. Akkas waaq nurra hokkisii jennaan ree.